walaloo gootota Oromoo irraanfachuu hin qabnu haa yaadannu wal yaadachiifnu haa qabaannu waan dhaammatan gootuuwwan kaleessaa waayyoomu hin sammuu keenya keessa gootuuwwan kaleessaa warri biyyaaf biyya ofii kennaa dadaa hin qabne takkiitti lubbuu jijjiiraa hin qabne warri biyyaaf jedhee warri ofii dhabamee warri qabsoo haqaa isaaniin daraare warri lafee isaanii saboonumaan ijaare lubbuu deebii hin qabne sabab dabarsanii abdii bilisummaa agarsiisanii warri ofii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan seenaa awwaalame warri boollaa baasan aadaa tuffatame warri lafaa kaasanii warri bilisummaa gatii lubbuu baasanii tokko lamaa miti yaamee hin fixu kaasnee kan galmee haadisnu bu'uursitoota qabsoo uummata Oromoo maqaa dhaha kan akka waaqoo Aadam Jiloof Jaarrasaa fi Baaroo Bariisoo fi Elamoo fi Bureesoo fi Gadaa kan yaadannoon isaanii nutti dhiisan madaa gaaddisaa fi bareentoo biddaa fi butamaa fi gammachiis guutuu caalii jaalattoota sabaa guutuuwwan qaqqaali qees guddinaa fi jigsaa habroof goota bobdataa fi iddaa badhaasoo fi alii garoo fi baatisaa fi dayyaas babal'achaa jirren keessan har'aas magarsaa fi balchaa fi waaggaarii fi qorqee fi qorataa fi marii duraa mul'attan dhihaa barii lellisee fi jamiilaa fi saashaa fi kulannee fi daraaraaf dhalaa hin qabu biyyaaf of laatu Odaa fi Muhammad Godaanaa fi Jaataniif Efreem Jaarsoo Hussein Suuraa fi Dursaa fi Qallawaa Sammuu fi Tottobaa Abbaa Xiqqii fi Shaanqoo sabaa jaalawwan warraaqu irra anaa fi falmataa fi leenjisaa Suleymaanii fi Aadam fi beeksisaa goota biyyaa seenaatu lallisa Yohaanisii fi Raayyaa fi Abdataa fi Tursee Areeroo fi Jaalataa diinni keessan seenaan nu gaafata Salamoonii fi Dahoo Gabbisaa fi Gurmeessaa Kormee Tolaa Areeroo fi Alamixiquu fi Abdiquu fi Aturee fi Yaaddeessaa warra diinaaf urjii lolaa keessa Kadir boruu fi caalaa keessaa nadhii fi miidhagsaa ribee fi hurreessaa fi buulaa aaneessoo fi irreessaa nagasaa fi hawaasii fi addeessaa akka biiftuu iftan galmee seenaa keessa Nagayoo fi dhaqqabaa fi ibsaa mul'ataa fi fayyinee fi boonsaa qindeessaa fi doorii fi gootomsaa daddachoo fi baatuu fi iddoosaa isin kennitan lammii maraboonsaa kanneen kan biroo turanii amna qabsoo keessatti kan nurraan kufanii seenaa dalaganii kufanii lammaffaa hin agarruu deebianii hin dhufanii gaafa lubbuun jiran waliin turraa waliin qabsoo waliin qaxxaamurree bilisummaa waliin hawwaa turre qabsoo saba keenyaa waliin hamadaa fi waliin keessa yaanii gargaarree ba'anii caayaa waliif ijaarree akka haadhaaf ilmooti waliif yaadnee hin dagatamne waliif taane Cahaya muka hedduun jala teenyee sagantaa fuulduraas hedduu lafa keenyee waliinis baanee waliinis gammannee du'aan gargar baanaan waliinis gaddaan liqimfamnee waan ta'an aadaa du'aatti wal awwaalle gootoowwan kaleessaa waan tokko dhaamatan kennan dirqama raawwatan qabsoon itti wareegama qofaan bilisummaan dhufa jaallannutis bakki keenya hin qaawwan warri jirtan cufa nu hin jalqabne gootni biyyaaf irraan tarkaanfachitti bilisummaan sabaa akkas malee hin wareegaman jaallansan hundu eeyyee isaan kufan illee qabsoon haqaa bilisummaa yookaan hoggaa murteeffanne dicha qabannee murtii keenya gunne erga nuti dabarree murtii isinis jabaadhaa bilisummaadhaan kabajaan gabrummaa diddaadha maddiqadha qabsoo bilisummaa hanga geessu faajjii keenya falmaa gootuuwwan kaleessaa nutti dhaammatan waggaa lubbuun kennamu raawwatan qoodni barattootaa yoomuu hin dagatamu seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu Finfinnee fi hawaasaa Bahardaaree Amqalee fi Dambiidoo Jimmaa fi Nageellee Adaamaa fi Haramaa fi Ciroo Naqamtee fi Roobii fi bakkeen biroo
bakka jiran hunda kaasanii gaafii saba isaanii gaafsanii dabtaraaf qalamaan diina raasanii wareegama qaalii sabaaf kabajan jiru seenaan isaanii jagamaa badhaanee iddoo isaa aannanii adaamuu fi mala isaa jamaalleen coof Habiib Abbayyisaa fi Alamaayyoo Garbisaa fi Oromoon maqaa keessan kaasa qabsoofis hin dhabne eegaa maal bilisummaa sabaa keessan baasa yaa gootuwwan keenya aarsaa warraaqtota miciree gootummaa abboota haqaa sabboonummaa jaalattoota biyyaa gaachana faayee galmee seenaa daawwitii tokkummaa isin hin dagatu Oromoon kun kuma seenaan keessan boonsaadha hoofayyuu jaalalli isin hortan hin boora'u haqamuu hin danda'u barreeffamee bara baraan taa'ee seenaan galmeeffame sabboontoota Oromoo hawaasa kan saba isaanii falman haala adda hunda isaanii Oromoo yeroo hunda yaadata gaddaan kan akka Aadam Jiloof Qixxeessaa Jeneraal Waaqoo Obbo Isiyaas Ibsaa ni yaadata Oromoo ilmaan isaa fakkaata ture hawwi isaanii hummaa kan jedhu gaafii isaanii sirna bittaa alagaa hundi isaanii bilisummaa ture hunda isaanii jannata haa kennuuf jennaan jannata haa kennuuf